Dooleshii akkam jirtu har'a immoo haala ittiin oduu addunyaa yookaan niwusii addunyaa ittiin dubbisnu isin agarsiisa. Innis teelegiraamii irratti poostii godheera warroota bilbila fayyadamtanii fi akkasumallee PC fayyadamtanii liinkii isaa achirratti poostii godheera. Eessaa arganna appilikeeshinii isaa baroonni naan jettanii itti fufnee haala kamiitiin dubbisna akkamittiin tireedii gochuu dandeenya isa jedhu yeroo ilaallu googilii irra galtanii Forex Factory jettanii yeroo sarchii gootanii isin dhufuu danda'a. Inni kun Forex Factory jechuun iddootti niwusii yookaan zeenaa yookaan immoo oduu addunyaan guyyaa guyyaatiin kaareensii garaagaraa irratti bahu nu agarsiisa jechuudha. Kanaaf asirratti illee haala ittiin duukaa buunuu jira jechuudha. Akkamittiin duukaa buunaa jennee yeroo yaadnu wantoota sadan arfan tokko ilaaluun dirqama ta'a jechuudha. Jalqaba irratti halluu isaan as jiran kana dirqamaan gargar baafachuun dirqama nuti ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf halluu isaan kun afuriin maal agarsiisu halluun inni diimaan kun yerootti humna qabu yookaan high impact jirudha yookaan immoo volatile humnaan socho'uudha guyyaa sanatti jechuudha. Oduun guyyaa kanaatiin jiru akkasumallee inni kunillee miidiyeemidha jechuudha. Kanaa olitti hin taane kanaa ol gadidha jechuudha. Isa diimaa gadi isa bicaa kanarraa garuu as olee jechuudha. Kun miidiyeemidha jechuudha. Zeenaan guyyaa sana jiru itti fufeellee bicaan kun kan halluun keelloon kun jira. Inni kun immoo guyyaatti baay'ee homaa humna hin qabnedha jechuudha. Niwusiin jiru jechuudha. Oduun guyyaa sana jiru kaarensii irratti. Inni daalachi kun immoo maal guyyaatti baankonni holiidee yookaan immoo guyyaa ayyaara isaaniiti jechuudha. Holiidiitti godhanii jechuudha. Kanaaf kana maal akkam goona jalqaba irratti seetaappii yeroo godhannu isaan kun lamaanii humna jaa hin qabneef iddoo tokko tokkotti kunillee humna ni qabaata. Garuu akka warroota isaan kanaa miti jechuudha. Humna hin qabu. Volatile kan ta'u humna high impact kan baasu isaan kanadha jechuudha. Isaan kana arfanidha. Isaan kana lamaanidha. Kanaaf ani yerootti akkasiidhaan seetaappii godhata achuma illee itti fufee kaarensiin illee tireedii godhu asitti gara fuulduraatti ficha akkanaa dhufu gochuun ni danda'ama. Fakkeenyaaf Kaanaadaa, Awustiraaliyaan doolaarii chiifii isaan kana tireedii ni gootu yoo ta'e asii dhuftaniitu raayitii godhattu jechuudha. Ani isaan kana qofaa waan hin tireedii godhuu fi isaan kana sadan qofaa waan hin tireedii godhuu fi isaan kana fiiltarii godhate jechuudha. Gara zeenaa yookaan immoo niwusii kana dubbisuutti yeroo dhufnu asirratti maaltu dirqamaan hubachuu qabna. Wantoota sadii hubachuun dirqamaan ta'a jechuudha. Inni jalqabaa maalidha? Piriivees seera yookaan seeraan hubachuudha. Inni lammaffaa foorkaastii. Inni sadaffaa immoo akkichuwaaliin jedhu guyyaa har'aa yookaan immoo guyyaa sanatti niwusii bahu yookaan oduu bahuudha jechuudha. Fakkeenyaaf yeroon akkas isinii godhu piriivees inni jedhu kun yookaan immoo inni sadaffaa inni naannaa kanarra jiru ji'a darbee kan bahedha jechuudha. Ji'a darbee guyyaa kanaan kan bahedha jechuudha. Foorkaastiin immoo baankota addunyaarra jiranii haala gabaa yookaan haala yeroo ilaalaniitu kan ji'a darbee ilaalaniitu ji'a kanarratti akkasii ta'a jedhaniitu foorkaastii godhu jechuudha yookaan immoo yaada isaanii kaa'u jechuudha. Nuti immoo isarratti hundoofneetu akkichuwaalii yookaan immoo isaan baane kana akkasii ta'a jenneetu yaada keenyaatiin analayisii hojjennee teeknikaalii keenyaan fayyadamneetu tireedii goonaa jechuudha. Yeroon akkasiin hin jedhu wantoota lama dirqaman beekuun isinirraa eegama. Inni jalqaba maarkeeticha irratti teeknikaala analayisii fi fandaamentaal analayisii kan jedhamu jira jechuudha. Teeknikaalii kan jennu namoonni baay'ee kan duukaa bu'anii istiraateejii mataa isaaniiti jechuudha. Teeknikaala analayisii fakkeenyaaf namoonni baay'een ICT duukaanii bu'u, smaart manii konseptii illee akkasuma, piraayis akshinii illee akkasuma, CRT illee akkasuma namoonni baay'een duukaanii bu'u jechuudha. Isaan maal jedhama teeknikaala analayisii yeroo ta'u inni kun immoo yookaan immoo niwusii yookaan oduun iddootti bahu kan hojjetamu maal jedhama fandaamentaali analayisii jedhama jechuudha. Fandaamentaal analayisii kana immoo haala kamiitiin hojjenna haala kamiitiin tireedii gochuu dandeenya isa jedhu kana yeroo ilaallu tireedii guyyaa arfan tokko osoo tireedii gochuu baatanii rikoomaandeesii godha akka kiyyatti. Garuu namoonni ogummaa isaa qabdanii fi namoonni intarastii isaallee qabdanii tireedii gochuu barbaadanii dirqama kana beekuu ni qabdu jechuudha. Inni jalqabaa maalidha? Jiini seenii guyyaa jimaataa kan bahu tokko ni jira humnaan jechuudha. Innis NFP jedhama. Ittaanollee CPI jira, PPI jira,
Itti fufeellee federal interest rate ni jira jechuudha. Isaan kun guyyoota isaanitti baanii ani telegiraamii irratti attaachiin ni godha. Guyyaa sanatti humna qaba. Baay'ee boolaa ta'edha. Isinillee isin miidhuu danda'a. Akkasumallee piroofitillee isin kennuu danda'a jechuudha yoo itti beektanii jechuudha. Kanaaf guyyaa sana adda baafachuun dirqama sanitti ta'a. Guyyaa sanaan alas ni jiru garuu akka guyyaa sanatti kan bahanii humnaan isin miidhuu hin danda'an yookaan immoo akkasumallee piroofitii isin kennuu danda'an jechuudha. Ani akka kiyyaatti guyyaa sana darbee malee yeroo hundumaa tireediin godhanii. Kanaaf garuu forexicha yookaan immoo guyyaa kana niwusii guyyaa sana jiru akkamitti beekna akkamitti ilaallaa yeroo jennuun parsantiin 50 fandaamentaal anaalisii yoo ta'u parsantii 50 immoo teeknikaal anaalisii keessan dirqama ta'uu qaba jechuudha. Dirqama akkas ta'uu qaba jechuudha maarkeeticha. Kanaaf forex irraa yeroo dubbisnu dirqama rifaransiin keenya maal ta'uu qaba? Previous jettu kuni kan ji'a darbeeti. Akkasumallee foorkaastiin immoo kan ji'a darbee irratti hundaa'eetu maal ta'uu danda'a jedhanii warroonni yaadanii baankonni kan baasanidha jechuudha. Akkasumallee nutillee isaan kana lamaa irratti hundoofneetoo inni niwusiin har'a bahu yookaan oduun har'a bahu akkichuwaalii jedhama. Isa kana tireedii goonaa jechuudha yookaan immoo gas gooneetu keewwannaa jechuudha. Kanaaf isaan keessaa yeroon tokko isinitti immoo piriiveesiinii foorkaastii ol yoo ta'e yookaan immoo kan ji'a darbee foorkaastii ol yoo ta'e akkichuwaalii jennu kuni negatiiva ba'a jechuudha. Most of them parsantii 80-90 negatiiva ba'a jechuudha. Akkasumallee piriiveesiin jennu kuni foorkaastii gadi yookaan immoo foorkaastii yoo piriiveesii caalee akkichuwaaliin keenya poozitiiva ba'uun ni danda'a jechuudha. Amma fakkeenyaaf iddoo kanatti yeroo isin agarsiisu 49.3 piriiveesii keenya kan ji'a darbeeti jechuudha. Foorkaastiin keenya immoo 49.5 ta'ee jechuudha. Yeroo asitti bahu garuu argitanii 50.4 bahee jechuudha. Kanaaf poozitiivaan bahee jechuudha yeroo akkas jennu. Kanaaf foorkaastii keenya yoo guddaa ta'e piriiveesii irraa akkichuwaaliin keenya poozitiiva ta'a moosofsan yeroo hundumaa miti garuu parsantii 80-90 carraa akkas ta'uu ni qaba jechuudha iddoo kaa yeroo guutan. Itti fufeellee asittillee yeroo isin agarsiisu 49.7 ture. Piriiveesiin keenya foorkaastiin keenya illee 50 ta'e akkasumallee akkichuwaaliin keenya poozitiiva bahee jechuudha 50 bahee jechuudha kana duukaa. Akkasumallee yeroo asitti gadi buutanii ilaaltan kanallee 46.4 ture. Foorkaastiin keenya 46.9 ta'e achuma 47 bahee jechuudha. Kanaanii duukaa bu'uu ni dandeessu jechuudha. Akkasumallee maaltu jira? Tireediin gurguddoo ni waan jiru fakkeenyaaf amma CPI, PPI, Federal Interest Rate, NFP warroonni isin jedhan kuni gizee tokkotti yookaan haal tokkotti daqiiqaa 5 waan hin guunne keessatti PP 150 amma 200 150tti bahuu danda'u daqiiqaa 5 waan hin guunne keessatti jechuudha. Kanaaf isaan irraallee otoo of qusattanii baheessa jedhee yaada. Kanaaf niwusiin yeroo bahu guyyaa guyyaatti osoo tireediin fudhatiin dura maali hubachuu qabdu waan kana hubachuun dirqama seensaa ta'a jechuudha. Guyyaa sana oduu maalitu jira isa jedhu duukaa bu'uun dirqama ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf iddoo kanatti halluun diimaan baay'ee ni jiru jechuudha. Halluun diimaa kan baay'atan booksiin halluu diimaa qabatanii baay'ee ni jiru. Guyyaa sana dirqama ilaaluu waan qabdanii fi affeekti gochuu danda'u garuu akka aansiniin jedhe sana warroota afaan sanatti affeekti isiniin gochuu dhiisuu danda'u garuu affeekti ni qabaatu jechuudha. Voolaatiliitii ni qabaatu jechuudha. Yeroo itti fufnellee guyyoota itti aananillee akkasumatti ilaallu wantoota kana dirqamaanii foreksii osoo tireedii gochuun dura kanallee ilaaluun dirqama keessan sanitti ta'a jechuudha. Kanaaf appilikeeshinii kanallee warroonni barbaaddanii telegiraamii irratti poostiin ni godha. Warroota bilbila fayyadamtaniif illee akkasumallee parsonaal kompiitarii yookaan PC namoonni fayyadamtanillee liinkii isaan dachanuu achirran ni godha. Daawunloodii waliin dagatiin akkasumallee warroonni laayiviin afaanaa tireedii gochuu barbaaddanii ani yeroo hundumaa isaanii nuti hanga jimaataatti yuutuubii laayivii irratti tireedii godha waan ta'eef istiraateejii fayyadamullee ilaaluu dandeessu. Haala kamiitiin akkam galu maal yeroon argadhe akkamitti akkam gochuu danda'u na duukaa bu'uu dandeessu. Kanaaf yuutuubichallee sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa telegiraamichallee akkasuma namoota barnoota kana barachuu barbaadanii viidiyoon baay'ee qophaa'eera waan ta'eef biiginarii kaasee amma advaansiitti ekspiriyaansii waggaa afuriiti waan ta'eef kan sheerisiin godhu hundumti keessanii kana duukaa bu'uu hin dagatinaa namoonni illee sabiskiraayib goone sabiskiraayib godha. Kanaaf
guyyaa oduu yookaan niwusiin jiru sanallee dirqama adda baafadhaa osoo tireediin fudhateen duraa jechuudha. Anis teelegiraamii kiyyaa na duukaa buutu taanaan guyyaa guyyaadhaan sheerii isiniin godha guyyaa niwusiinitti jiru. Kanaaf haala niwusiillee isin hubachiisa waan ta'eef guyyaa jiru sanatti na duukaa bu'uun dagatina waan dhaggeeffattaniif galatoomaa.